Dureessa namaati jecha nama Ilaahii gabbare, bilaasha umriin fitinaa hin jiru karaa san malee. Haqqullaahi alal ibaad. Kun mata dureedha. Haqa Rabbiin gabroota irraa qabu asitti dubbanna. Nadhkuru haqqallaahi alal ibaad. Aw nubayyinu haqqallaahi alal ibaad. Haqa Rabbiin gabroota irraa qabu asitti ibsina, asitti dubbanna jechuudha. Waan san nuu ibsu. Su'aal, Gaafii, Limaadhaa khalaqana Allaah? Limaadhaa, Maaliif khalaqana Allaah? Allaahiin nu uume? Maaliif Rabbi nu uume? Gaafiidha kun. Khalaqanaa, deebii, Khalaqanaa, nu uume, lina'budahu, isa haa gabbarruuf jecha, walaa nushrika bihi, isatti akka hin daballeef, shay'an, homa tokko, shay'aniin nakira hin hammamti, homa tokko jechu, homa. Khalaqana, nu uume, Allaahiin, lina'budahu, isa haa gabbarruuf jecha yookiin akka isa gabbarruuf jecha, walaa nushrika bihi shay'a, akka isatti waan tokko hin daballeef. Waddaliilu, ragaan, qawluhu ta'aala, jecha Allaahii ol aaneeti, fii suurati Zaariyaat, suuratu Zaariyaatiin keessatti maal jedhe? Wamaa khalaqtul jinna, ani jinnii hin uumne, wal insa, insiillee, jinnii fi insiillee hin uumne, ilma namaa kana jechuu insiin, illaa liya'buduun, haa na gabbaraniif malee, ay yuwahhiduuni, kana kitaabbiin yeroo ibsu, na haa tokkochoomsaniif malee waan biraatiif isa hin uumne jedha. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ammas ragaa jecha Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam, nagayaa fi rahmanni Rabbiillee isaanirra haa jiraatu. Haqqullaahi, hayxi Rabbii, alal ibaadi, gabrootarra kan jiru, hayxi Rabbii ka gabroota irratti waajiba tahaa tahe, an ya'buduuhu, isa gabbaruudha, Allaahii gabbaruudha. Haqqullaahi alal ibaad, haqqullaahi assaabitu awil waajibu alal ibaad, Hayxi Rabbii ka gabroota irratti dirqama taheetiniin jedhe, an ya'buduuhu, isa gabbaruudha, Allaahii gabbaruudha. Walaa yushrikuu, dabaluu dhabuudha, bihii, Allaahitti, shay'an, homa tokko dabaluu dhabuudha. Homa tokko. Kun haqa Rabbiin keenna gabroota irraa qabu jechuudha. Muttafaqun alayhi, bima'naa rawaahul Bukhaariyyu wa Muslimun. Irratti walii galamaadha jechuun Bukhaarii Muslimtu odeesse jechuudha. Kun isxilaaha ulamaa'onni kaayatan. Muttafaqun alayhi yoo jedhan, bima'naa rawaahul Bukhaariyyu wa Muslimun. Hadiisa kana Bukhaarii keessattillee hin argattan, Muslimiin keessattillee hin argattani, lamaan keessayyuu hin jira jechuudha. Obboleeyyan tiyya, maashaallah tabaarakallah, hundi keessanuu akka irraa fayyadamtan, itti fayyadamtan, namaanillee fayyaddan abdii guddaa isinirraa qabna inshaallah. Haqqullaahi ala alcibaadi gaafii fi deebiidha jechuudha. Amma su'aal jedha. Su'aal: limaadhaa khalaqana Allahu? Allahan maaliif nu uume? Jawaab: khalaqanaa nu uume, linacbudahu akka isa gabbarru jechuudha. Akka isa gabbarruuf nu uume. Walaa nushrik bihi akka isatti waa hin qindeessine, hin mayne jechuudha. Shay'an waa takka illee. والدليل قوله تعالى ragaan kanarratti immoo jecha Allaahii ol ta'eeti. Ragaa qaba jechuudha dubbiin hundi. في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن ani waa hin uumne jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, jinnii fi والإنس insillee, ilma namaa jechuu insiin, إلا ليعبدون akka na gabbaraniif malee. Kanaafuu kun ragaa guddaa namaa ta'a jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuu jabaadhaa, subscribe, share godhaa. Inshaallah walaa guddifnu, akkasumallee keerii tanallee haa dhaggeeffannu isiniin jedha. وقوله jechuun jecha ergama Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam: haqqullaahi haqqii hayxii Allahaa jechuudha, على العباد gabroottan irratti, أن يعبدوه Allaha gabbaruudha jechuudha. ولا يشركوا isatti waa qindeessuu dhabuudha, به isatti jechuudha, شيئا waa takkallee. متفق عليه irratti walii galamaadha jechuudha. Hadiisni kun irratti walii galamaadha jechi kun jechuudha. Kanaaf جزاكم الله خيرا. Hordofaa, waa haa barannu. Warroonni islaamaa hundi keessanuu akka isin hin darbine, jannata Rabbii hin dhabinaa, waa addaan baafannee akka Rabbirraa guyyaa boruu jannata bareeddu san kajeellu isiniin jedha. Assalaamu alaikum.